Saniifuu daawwattoota fi kabajamtoota kiyya agartanii jirtanii piraankiin irra dalagillee akkasuma illee miira keessa galee hagam takka jechuu akka nama takkatti sitti dhagahame jechuu. Har'a akkamitti inni kun akkana jaa namni ati akka obboleessa kiyyaati jettee akka obboleessa laaltu akkamitti akkana jaa jettee miira keessa galtee teetiifuu waa hedduu takkaa si dhagahama akka mataa keetti jechuu ati ka viidiyoo kiyya ilaaluu jirtu kuni. Maal jenna Mustafaa garuu wanni akka islaan eegamu ture. Laal jechuun. Anama akka mataa kiyyatti wallaahi natti aarta jee keessatti qusachaati yoon illee kaniin piraanki sirra dalagullee akka ta'u ta'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi kabajamtoota keenya dhufnee jirra. Duraan dursee salaamtaan itti onnee irraa burqitee bakkuma isin jirtanii qilleensa irraan barattee isin harka isin jecha har'a dhufnee jira anaa fi eenyu wal biratti argama anaa fi Mustafaadha. Viidiyoo kana dura inni chaanaala isarra gadhiise illee gartanii jirtan. Piraankidha jee jechuun mana isaa kanatti anaa warra olaa dhufee jechuun warra olaa dubbisu jiru sagalee kee dhagee gabbee na yaame. Ana akka nama takkaa osoo isaa dubbisuudhaaf hin deemu. Si dubbisuuf hin deemu. Gabbaatee inni na yaamtee mana kana Laa urjii bar simbi an bar hordoftootatti himeetini piraankii sirratti dalaga malee waan biraati miti. Amma Mustafa namni waan akka isanii piraankii nama godhaa si jammar. Sittu bar kara biraatti itti fudhate malee. Kara biratti hin fudhanne. Kee itti gartee mi mana kana na bira An bultee sagalee as na bultee dhageeffadhu. ganama deemta. An Bara saga- obboleessa kiyya gartee mi si biraa hin dhufne si dubbisuuf hin deemu ani. Si jammar yoo Leesh nan dubbifne ammaas si Si dubbisu kalaas. Hay bagan kee piraankii sirra dalagee yoo Gartee mi bagan sirra dalagee Ee na dubbistee piraankii yoo miti kaawwatti na dalagee waan dhugaati. Laa urji laa. Kee akkamitti gartee mana kana bultettee siree kana gubbattee ol na baasta hin qaanfatu. Ani laa daawwattoota Hin piraankii qaanfatu. sirra piraankii. Dhage duraan illee gartee mi akka nama takka wajji turree jirra. Ana Yaa fi Allah, abdii duraan- akkasuma wajji ture dhageessitti ni jira. Ayyee. Wajji turre jechuun sanumaa gartee misilaa dubbadhee nuti jee malee akka si gartee mi'oona kanatti si sarkee sin dubbisi ni beekta. Ati leesha Akkana fira gargareetti hancufu Ammaan si ammaan si ammaan si nan dubbisne. sin dubbisu kalas. Maaliif? Wani sin dubbisu Kalas, mana manni kun gartee mi gurfaan kee haati galtu kun dhiira ati kun dhalaan taane si tokkichaa gala yoo nama lamalee taate dubbisee isin biraan hin deemu. Haadhi dhakamarra koo qaba Sin piraanki dubbisu erga kalas. jaa. Dubbisu nama dubbisuunis zabana ammaan tanaa dirqama taate moo yoo si dubbisni horiyaa qabu abbaa fedhe dubbisee abbaa fedhe Ani laal piraanki waan fetus jedha. Duraanoo ati nama hin dhageettu. Hin dhaga'u. Ta'uufi malee. Piraanki hordoftoota Qoosaan qoosaan duwwaa bira dhufte. Bara sagalee ta'e dhageenyaniin piraankii sirratti dalaga malee bara. Maaliif sagalee kee dalageessu duuba dirqama piraanki irratti dalaga? Ati akkamitti osoo nan dubbisin as dhuftee mana kana wajjin turree yeroo meeqa ana asii Haa ta'u, Kaalidi maal- guyyaa akkamitti ati nan dubbisin na bira deemta. Ati ati Silaa saalfatu. yaani kan kee osoo na si hayyamee akka ati barbaadde si hojjetee. Laa Chumaan hojii- cabbichu laa deemta. akkasuma. Kaameraa keessan illee chumaan cuftee dhiisu deemta. Dhugaa sitti hima dhagaye. Ani laal sanis Zabana irratti maal dalaga. dhugaa maaliif akka taddootisa? Barsiiftu akkasii Zabana maal fudhate taraa ilmi namaa dhugaa hin baratu. Sittu akkasii Garuu ati fudhate. maal naa qabda? Barsiiftu Dhimma naa akkasii qabdu fudhate natti bara. himadhu. Maal naa Dhimmi qabda? asii qabu yaa Allah daawwattoota keenya ani isinumaa himee hin turre ani piraankii irratti dalagaa urjii warra ollaa kana na bira dhufte isirratti Si bira piraankii dhufe? dalaguu de Si bira dhufe? yaa ani warra ollaa dhufte Baga dhufe. sagalee ta'e dhageenyaniin piraankii sirratti dalaga jedhee ka'ee malee waan biraati miti. Beekaan jettu ati moo Eewwa, piraankiidha. ati moo Mustafa piraankiidha moo ati mee maaliif Duraa'uu namaan dhageettu yaa daawwattoota kiyya. Maaliif piraankii namni waan akkasitti nama godhaa hin jeebar wani nama piraankii namaan godhan Rakkoo qabu qaba. Tana dura dhabamteetuma piraankii gartee hootuti wajji bullee asii deemtatee siree kana gubbatti humna ta'e qabu waliin tun dhala dhiira si fakkaate moo Hayi maal rakkoo qaba? dheera dheessi taanaan hin yaate na seete moo maal Barsi hin tumne harkuman si qabe malee yeroo sanillee Oi. akkuma laa akkatti harka laqaatti na qabututu na qabudha Hayi amma Humna ta'e qabu bara. tasgabbaa'e. Hayi amma tasgabbaa'e kan dubbichi piraankidha. Waan irraa feetu waan itti qabdu jechuudha. Maal waan irraa barbaadatu natti himadhu. Maal irraa feeta ati? Ani waan tokko sirraa hin barbaadu laal piraankii sirratti dalaga malee waan tokko sirratti hin Piraankii barbaadu. irratti dalagus mirga hin qabdu. Maaliif hin Piraankii waan qabne? piraankii Kan piraankii irratti dalaguu mirga hin qabdu? Hin qabdu, hin qabdu. Hin dalagu sirratti. La, Piraankii jechuun abbaa fedhee irratti waan inni hin yaadatin irratti dalagamee deebi'ee achi booda dhiifama gaafata. Ati ammoo narratti dalagde hin wanta akkasii hin danda'amu dalagamuu qabu siin jedha hin jedhu. Maal dirqama yoo ni figartee namni kun yoo zin je'eesi maal namni kun dubbatu dhabee dirqumaan fi nama kaastanii haaruma. Kun piraankidha. ati Dirqumaan fi nama kaastanii. Yaa Allah. Dubbiin irraa qabda. Na barbaadamuu maaliiti? Laa dubbiin asirra qabu maali? Piraankidha bakka piraankidha waan feetu fida. Nan aarsin qaama kanarra. Hai. Nan aarsin. Ee waan nan Nan aarsin. aarsin sinaas maal fidda? Piraankidha siin jedhee mormi. Maal fidda sinaas mee? Sinaas maal fidda? Waan fidu silaa. Bara ollaa piraankidha siin jedhe. Mustafa takkitti ati gartee mana kana wal naqee na wajji bultaa na wajji asirratti taasisaniifu rabbiin najaa si haa baasu. Tamaam saniifuu rabbiin najaa si haa baasu. Ati duraanuu maal ati gartee- duraanuu bara sheexaana ati waan takka qabu takka caafii qabannaanin sanuma jala Sheexaani deemti. sheexaani. Hai an Akka piraankii sheexaana jedhanii beektamii amma ishii. Osoo si Ni beeku. beektamii. Akka sheexaana ni beektamii. Piraankidha piraankidha urjii ammas miira biraa keessa Piraankii dabarsuun akkasii deemin jirti. ta'a. Viidiyoon jirti tamam akkasuma akkumatti viidiyoo gadhiiste viidiyoo ta'e gartee qilleensarra jirti. Kana haala hin dandeessu. Haala hin dandeessu. Akka mana kana qabdee Himi humna ani malee. an daawwattoota kiyyatti hime piraankii sirratti dalage malee Piraankii osoo dhokseessa. Piraankii miti. An piraankii keessa Akka gartee akka piraankii inni kadhu akka maqaa manatti ni amma maqaa piraankidha jee wanni irra deddeebitanii Sitti gartee waan barbaasan waan natti qabdu dubbadhu himadhu. Tamam. Yoo idaa kee narra jiraatte siif hin kafala. Maal idaa maal walitti qaban? Kalas. Hin beeku gaan. Kalaas piraankidha kaa. Piraankii hin barbaadu. Piraankii akkasii kanarratti hojjetu. Kalaas dalage dalage. Wal beenu duraa wal beenaa wal isin Ammas wal beenu ammas wal beenu. Kalaas adda kan namni gaaf takka wajjin nyaate waliin dagatu bara. Wal dagatan nama Waggaa takka wajjin akka dura mataa kiyyatti deemte. mataa kiyya hin beekamne mataa kiyya hin beeku. Saniifuu asi isin dagadheetin jira isin jibbeetin jira isin xannashe na xannashe akka isin xannashetti. Akkamis nu xannashe. Gaafa namni si jibbee namni si Bar jibbu wala wajjin afaan nyaannee dhugne bar. Kalaas hin barbaadu. Nama walii Isin ajjeefne. hin barbaadu. Walii araaramnee mee namni tokko Dirqama na barbaadu. dubbisiin hin jirtu. Hay nan dubbisin jenne bara amma. Kalaas duuba horee. Jechuun piraankii sirra dalage. Piraankidha bakka maal inni bira maa akkatti lolta ati akka miira bira keessa galtee namni yoo wal lolellee tani durallee badii hin taane yoo walirratti raawwanne deebi'ee wal Sanii miti araarfata. isin jechuun. Kun wama jiru. Haasoona booda haasaamu jirsu quban qaban. San qoyi san gartee mi'aana dubbii akkatti na barbaaddu. Tamaam piraank sirriitti hojjettee dubbii na barbaadu jirta bara. Yaa Haasoo inni Allah, dira isin gartee mina urjii booda bal'aa haasoo akka beeratti akka beera nama haasoo zabana ammaan tanaa dhiirti gartee mina dholaan qattee dhugaa beeta. Yaa Allah. Sitti- Awul ataman arrabsu jirta moo piraank Sin arrabsu jire. Kalaas anis Ma- piraank sirra sin dalage arrabsu dalage maal jira. fidde dalage bakka. Dalage mi? Dalage Waan mi? ati fiddu si agarta. Dalage mi? Sitti himee miire. Aan dhalaalaati. Dhiira akkana fuula deebisuun si fida. An piraank sin jedhe baruu urjii maal taate? Shaantaa keessa keessa. Piraankidha sin jedhe bara ati tas gabbaa dura. Sin gaafa dhagatee waan mana kana ni ta'u ganaa si gaafa. Piraank erga sin Ulaa jedhe. bani na duraa godhu. Hayya as as deebi daawwattoota Hin keenya deebi'u. himnee akka booda nutti Hin deebi'u. Hojii koo. Laal laal. Nan daddarbin ammas nan darbin. Tas gabbaa Nan darbin ammas. Piraankidha. Bakka an si godhe suni kiyya kee irratti kan sirratti dalage suni piraankidha malee waan biraati miti. Piraankiin Anati aartee miira keessa Piraankiin takka taatiin irratti gootu hin jirtu obboleessa. Dhugaa Si maal taate tisaa xixiqqoo malee tiyya malee namni akka hin dubbanne maal jettaati? Piraankidha siin jedhe Waan ati daawwattoota yaadde kiyyatti rakku himi. jira. Waan ati yaadde rakku jira. Hayyayyoo wal lolle Anummaan bakka. ati gartee milaatee gartuu sirri yaade malee si gadi yaadu. Dhugaa beektaa? Ani bara amma waan ati jettu kana hunda hin yaadne laala. Hin yaadne mee? Piraanki misirra Ati dalage yaadne malee waan anaa biraati. yaade gaa kalas. Amma Biyyi duuba namaa bal'isee yaadu malee akka keessatti gartee mi'an sammuun tiina qafoo miti. Atamma Sammuu dhiifama na yaada. atamma dhiifama siin je'ee mire. Hamma daawwattoonni kennaa bar sitti kolfa amma kabadii qabuu si. Ooyi mee ani tun isin hin dubbise yoo isin dawwalte telefoona isin jiraan kaasu dirqama yoo isin hin dubbisne ammas dirqi nu dubbisee jira biyya keessa. Bar nu dubbisii miti. Duuba. Yoo yoo mataa eeyyuu ee dirqi nu dubbisitu jiru. La'innoo leesh namni waliin nyaatee dhuge akka nama nama wal jala ajjeese tokkotti maali yoo walitti haasofnee dhiifama wal gaafannee walitti deebinee akka duraanitti nagaan jiraanne eeshi mushkila. Nagaan jiraanne. Kalaas Isin wal lolle wajji bakka mana jireenya gargaaruu ta'u. ta'uudha. Isin wajji mana jireenya ta'u. Akkas osoo Maal hin isin mana jenne. jiraachuu hin danda'u? La, hin jiraatu. Abbaa fedhan jiraadha fataa jee. Kalaas namni bar namni Maaltu bar jira jireenya jira? namni bar jireenya mataa ofii jiraata si bee abbaa Eywa. bar an akkas hin jenne ka an amma dubbiin piraankii sirratti dalagee tasgabbaayii nagaa ta'e dhiifama naa godhi daawwattoota kiyya fuulduratti daawwattoota kee fuulduratti siin jedhe malee haaloltee wanni ati yaadde waan biraati minaan siin hin jedhan. Akka ati akkas jettuu miti yaani. Jira mana kiyya hin jiru. Kanaafuu bara anis hin dubbanne. Sirraan deemu deemaa duuba dura wal ka'a. Hoggana lafaa keessa ani laa daddarbaa kan kennan ta'u. Urjii. Taati garteemi na daddarbitu jirtu garteemi awwani qaamni ammaa tana akkana jiru. Kalaas dhiifama anas si balleessee san Dhiifama ayyee dhiifama duraa godha. Dhiifama piraankii si jedhe sirratti duraa dalage godha. hin deemtu akka dhiifama naa gootutu mana Dhiifama kiyya. si godhe na duraa godhe kalaas. Hai. Ni deema. Kiyya irratti waliin galee dhiifama si jettee maal leesh akkas amma keessa deebita ree. Ammaa tana bar dhiifama maal ta'u inni bira biraa. Maa aarta? Maaltu hafe mee? Miira aaraa keessa irra fuula Miira keetti irra achi ilaalee si aara- argalaa aara urji. jiruutu na La dhufa. urji ilaala akkasii miti la. Anan malaal mana kiyya jirta sitti illee hin dubbadhu yoo waan feete jette illee kabajaa namni mana ofiitii fi nama namatti dhufe laal mal sitti hin deebisu. Laakiin ani piraankii sirra Yaa dalage gootee akka dhiifama. biira garitti garteemi oduu guddattaate obboleessa kiyya. Oduu Kun oduu mi bar. Na duraa hiriyaa. Awwatas gabbaay kan bar kun oduu miti jechuun dhiifama erga siin jedhe dhiifamaa jedhi ka piraankidha wanti biraa mi maaliin urji. Ati obboleessa dhiiraa hin qabdu. Obboleessa Dhiirri yoo kiyya akkana obboleessa kana dhaabbatee keetii kun yoo gartee obboleessa kiyya haaka keetii kana ta'e yoo inni du'e irraan dalagu. maal si godhu? Ajjeesu obboleessa Ati piraank hin beektu? Hin beeku. Hai, Hin beeku. Hin baatu urjii wanta akkas jedhu. Hin bartu mana kee haga mana keetti dhiifama naa gootee garaa nagayaatiin fuula Hayyee dhiifama, gammachuutiin dhiifama. baatu deemtutti malee. Dhiifama si hin godhe. deemu. La hin goone. Kajeelti ee. Duuba yoo maal sin jee kana dhiifama si godhe. La kalaasi ani anattu see dhiifama. Ayyee dhiifama dhiifama. Dhugama dhugama moo garamaan. Wanti si lolchiisu maal illee erga Anas dhiifama sin jee bar. Maal ta'e mee? Ati afaan Oromoo beektu maal sitti haasa'u? Laa afaan Oromoo hin beeku. Afaan Oromoo sitti haasa'u jira bar. Dhiifamaa sin jee. La aara qabda. Dhiifamni akkasitti hin jiru. Dhiifamni Mustafa agarsiin walaa yeroo duraa dhugumaan aare garuu ammaan tana aara si fixadhee sin jira. fixa wallaa jettee Wallaahi mire. fixadheetiin jira. Kalaas walii galee erga wallaa jettee inni si Laa saddaqa. kalaas Dura. maal jenna wallahi na aarste garuu hedduu takka akkanuma takkatti sitti na aare. Hayyee. Akkamti jechuun inni kun hayi akkanuma takkatti yoo natti dubbattee haasofnee wanti enne wayyaa deebitee as bulta jetteetuma darbumaan nee galti qoyi anumna ta'e qabu. Wallahi Laa. yeroo sitti na aare dubbisanitti. Kalaas dhiifama. Garuu ammaan tana wallahi Sanana badii qaba dhiifama bakka sin ayyee jeetiin dhiifama. jira. Adii. Kalaas anis jechuun bara ati piraankii sirratti dalaga jennaan atummaan dhaga'uu dinnaanumaan hin ta'u. Sannumaafi sirritti ati miira keessa galtuu waan akkas sirratti dalage malee ani takkaa si miidhuufi miti harka kee si qabuufi miti san hunda balleesse dhiifamaa jedhe didde didde. Ayyee rakkoo miti. Amma walii gallee miree? Kalaas kalaas erga akkas ta'e. Saniifuu daawwattoota fi kabajamtoota kiyya agartanii jirtanii piraankiin irra dalagellee akkasuma illee miira keessa galee hagam takka jechuu akka nama takkatti sitti dhaga'ame jechuudha. Arra akkamitti inni kun akkana jaa namni ati akka obboleessa kiyyaati jettee akka obboleessa laaltu akkamitti akkana jaa jettee miira keessa galtee teetiifuu waa hedduu takkaa si dhaga'ama akka mataa keetti jechuudha ati ka viidiyoo kiyya ilaaluu jirtu kuni maal jenna Musxafaa garuu wanni akka siraan eegamu ture. Laa Wallaahi jechuun anama akka mataa kiyyatti wallaahi natti aarta jee keessatti if qusachaati yoon illee kaniin piraank sirra dalagullee akka ta'u ta'e if qusachaati yaanii keessatti ni Ee, ni beeka bara ani Melee yaanii akka ati miira keessa galtee akkas taatu sin godhu silaan ifi piraank sirra dalageen baate. Laa anillee laal. Garuu aadii dhiifama si godheetiin. Naan taatu amma waan biraatti nama urjiin inuma piraankii naa hin taatu ka jedhu laal sa'a takka itti yaadee hanga ati nama wajjin haasoftu itti yaade yoo an akkasii godhe malee naan taatu piraankii akkasii godhe malee waan biraatti miti laala. Aadiidha garuu rakkoo miti piraanki na godhuun kan keetii hedduu takka garuu yeroo san isitti aaree ammaan Kalaas dhiifama sii godheetiin dhiifama jira. kalaas kaa'u Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa yeroo saniif wallahi hedduu takka na aare. Silaa yeroo san waan hin dha'uun arge yoo qala isaa harkis fuuluma isarratti hin cabse jechuudha. Saniifuu ammaa Rabbiin na dhiifama baase sii akka. godheetiin jira. Kalaas Hedduu takka na aarseeti illeeni. Rabbi gartee mi rifachuutti jira sanirraa rabbi si hambisu garuu. Yaa ka ani wallah prank sirra dalaga urji baqa erga akkas yoo garamaan na arte baqa garamaan dhiifama na Garumaan godha dhiifama hordoftoota siin jee keenya dura. gartee mi Eewa. afaan irra dhiifama siin hin jenne. Kalaas. Garumaan siin jee Anis kanaaf irra deddeebi'u duraa si kadhutti jira bara. Eywaa sanimaafuu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya hanga viidiyoo biraa qabanii isiniif deemnutti Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.